Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamu arraan tana mootorsaayikilii haaraa pulsar moodela inni 250 qabadhee dhufeetiin jira. Haga dhumaatti kan wajjin turtaniif obsaa fi kabajaadhaan isin gaafan. Mootorri pulsar moodeliin inni 250 bakki inni itti hojjetamu Indiyaa yoo ta'u injiniin isaa 250cc dha. Humni isaa inni olaanaan RPM 1850 torkiin isaa 6500 RPM dha. Maayileejiin isaa liitira tokkoon kiiloomeetira 35 deemuu danda'a. Ispiidiin isaa sa'aatii tokko keessatti kiiloomeetira 130 deemuu danda'a. Boba'aa hanga liitirii 14 qabachuu danda'a. Abbaa siliindarii tokkooti. Ulfaatinni isaa kiiloogiraama 162 yoo ta'u gommaa beeziin isaa miiliimeetira 1351. Abbaa ispiidii 5ti. Dheerinni isaa miiliimeetira 2031 yoo ta'u bal'inni isaa miiliimeetira 765. Hojjaan isaa immoo miiliimeetira 1115 yoo ta'u baatirii vooltiin isaa vooltii 12 qaba. Egaa gatiin pulsarii inni 250 kanaa yeroo ammaa qarshii 1250 yoo ta'u iddoon argama isaa Hawaasaa, Adaamaa, Dirreedawaa, Finfinnee fi bakkeewwan biroo iddoo baay'eetti argama. Lakkoofsi bilbilaa Duwwaa 911-22-3580 Duwwaa 924-877 yookiin Duwwaa 911-22-3592 irratti nu harkachuu dandeessa. Kanaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya warreen mootora kana barbaadan nu bilbilaa asirratti nu qunnama. Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo kanarraaf qabannee dhufni kana fakkaata. Hagga ammaatti waan nu wajjin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jecha viidiyoo biraatti nan waliin deebinutti yeroo gaarii qabaadha. Warreen chaanaala keenyaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib godhuu hin dagatinaa. Thank you for watching.